Speed challenge double sadii irree gurratti 500 push godhee jechuudha. Gifter majabaa godhee intinii comment barreeffata. Us us. Akkas jedhee adabii, akkas jedhee adabii. Waan gifterotaan dubbannu hin jenne, kan gifterotaan dubbannu hin jenne, hin dubbannu hin jenne. Akkasumaa fi hin jedhe malee akkasumaa fi diina walitti taane anifati. Wayyo haadhoo koo, haadhoo koo, kunoo targite kaa. Hayyoo, wayyo wayyo wayyo. Hedduu naa galatoom kunuti. Maqaa natti horte, maqaa natti horte. Thank you very much. Galatoom speed challenge irra osoo ta'e ilaal kuni bar dudda kutaan ture. Okay, torbaffaarra kaadhu amma achumaan torbaffaarra kaadhu. Tapha dhumaati. Kan dhumaa miti, yoom jalqabne? Ganaa. Torbaffaarra kaadhu. Torbaffaarra kaadhu. Guys, tap tap naa godhaa. Share naa godhaa. Share naa godhaa. Share naa godhaa isiniin jedha. Adabbii, okay, adabbii tokkoffaa isuma torbaffaarra kaata. Adabbii lammaffaa reedii dawwaltee reedii janajjanta daqiiqaa tokkoof. Adabbii sadaffaa eh? Adabbii sadaffaa. Tap tap godhaa akka ijoollee maal taatan. Adabbii Namni sadaffaa. 500 kun tap tap godhaa, guys. Hin dhaga'amami. Adabbii sadaffaa haadha firootti dawwaltee nagaa Ansi gaafata. nageenyi tokkoyyuu networkiin si kukkute. Okay. Adabbii tokkoffaa. Maal jette? Adabbii tokkoffaa reedii dawwalteeti. Reedii daqiiqaa tokkoof janajjanta. Adabbii lammaffaa haadha firootitti dawwaltee nagaa gaafatta. Adabbii sadaffaa. Adabbii Dawwaluu sadaffaa. barbaachisa, kunoo as jira, waamee kan inni waamee dubbisaan as jira bar, maal dawwaluun barbaachisu maal taate? No, telefoonaani. Sagalee telefoonaan dhaga'uu barbaanna nuti. Ah, telefoona qoy egaa telefoona barbaadadhee dhufa. Akkas. Tap godhaa, guys, tap naa godhaa. Tap naa godhaa. Tap naa godhaa, guys. Meeti kaa suusuu bareeddu. Let's go, guys. Thank you very much. Ashaa ko follow naa godhaani, please. Thank you very much. Siifan. Siifanin, guys, qabadhaan gubbaarratti, please. Siifan Oro naa qabadhaani. Okay. Nama meeqa barbaaddii mee 5000 galtu, please, follow godhaani, top waan irra kan jettu 5000 galtu. 5000 galtu, please. Eega qaba. Yuutuubii banadhaa koottaa isinii guddisa, keessattuu ijoolleen biyya arabaa jirtan, shamarran keessantu na yaaddessa, gaafa biyya galtan yuutuubii keessan guddifatanii irra dalagachuu isinii wayya, dhugaa rabbi. Wama dalagdan. Keef. Keef. Maal godhaan? Ciisuu jira. Caallisii haasa'ii, adabbiidha. Maatii shootuyyuu reediitti dawwaltu malee naan jedhe. Dawwaliif naan jedhe, bakka adabbiidha naan jedhe. Ayyee, maal barbaada? Adabbiidha, haasofsiisii xiqqoo naan jedhe, kanuma si bilbile. Haasa'i. Haasa'i. Hin ga'u maatii. Ani janajjan jedhe malee meeti akkanuma janan ta'eera. Yoo isin hin Maal janajjan jedhe. gaandee? Yes, thank you very much. Win. Ammallee moonee jira. Eh? Sagaleen isa dhugaa, sagaleen isa iyyuu natti hin fakkaanne ani. Waan sagalee jijjiirteef ka ta'e hin beekne. Irraa baasi mee sagalee kee. Maal jettu? Irraa baasi mee. Irraa baasi sagalee ennoo voice jijjiiri. Sirreessi. Effectii irraa kaasi. Indee effectii irra jira moo? Hin dhageenye bar, dhageettaniittu, hin dhageenye, dhugaa hin dhageenye. Wallaahi ittiin bilbilu deebisee. Na dawwalchiistanii baqa. Indee? Okay, sirreeffadhu, okay. Isa torbaffaa irra kaayadhu ka ammallee. Tokko bar. Hin dhaga'amu kan isaa. Effect ኡን beeku baran ወላሂ effect ላይ መሆኑን አላውቅም ነበር። Effectii irra ture ka isaa waa takka la isaa miti, sagaleen ka isaatii miti jechaa jiru. No, effectii irra jiran ka isaan sirriitti hin dhaga'amu. Anyways, rakkoo miti, dhiis bakka. No. Ammallee deebee isaa dabuu danda'a, lama sirraa qaba maal. Adabbii amma okay booddeetti dawwaluun kee nafu ammallee jirra hunda baachaa welcome. Adabbii amma voice meeqaffaarra keettaa? Isuma san torbaffaa bareedduu irra kaattee barate. Bareedduu sani sun torbaffaarra keette na dhaqqaba'aa fira koo na dhaqqaba'aa jetta. Double tap godha. Speed challenge akka banamutti. Double tap, guys. Galatooma guys, dafa double tap, double tap. Please, namni 600 kuu yoo wal gargaarre baay'ee bareedaadha. YouTube koo seenaatii subscribe naa godha please, hadaraa keessan. Nama 600 argaan jira. Please, namoonni hedduun dhufanii na gargaaraa jiranii subscribe godhaa bahaa jiranii fayyadamaallee bahaa jiran. Yeroo an live seenu koottaati YouTube keessanii fi TikTok keessan illee guddifadha. YouTube subscribe fi follow irratti hin dalaga. Yeroo dheeraa waggaa geenne. Koottaa fayyadama, warri hin qabne banadhaa koottaa. Okay? Yeroo mana qulqulleessitan, yeroo nyaata dalagdan, waan akkas akkasii hojjetaa irra gadhiifatan, ijoolleen shamaraa biyya Arabaa keessa jirtan wooma dalagdan subscribe isinii goona, viidiyoo isinii ilaala.